Akka mootichi iddoo dhaaba wayinii keetii naaf kenni jedhee yeroo gaafatetti naa buteen garuu deebisee haala abbaa kootii siif kennuu Waaqayyo naa oolchuu ittiin jedhe. Mootota isa duraa boqonnaa 21 lakkoofsa 3. Emas
Yerusalemi hanin bogando na far manake na gubeke sako gofta na vege danga mantiko ala bako siblacho akayona mararo diga nafke namera kanana Anta kongendero arke fimetina.